Mataa miti osoo miila na dhungattanii maal akkuma yaaki qaanye. Maaliif miila na dhungatta? Wallahi hin dhungatin abdi. Tokko fudhatin godhadhaan ilma namaatiif miila irratti abadan abadan. Tamaan barbaadi. Kheyrii dalagachuun sharriin namaa deebiti yeroo takka takka. Laa ayat laazataa miila si dhungannu barbaaddeeti. Wallah osoo dhungattanii illaa isin hin kennu. Yaa akka duraa si waamuu kennaa dhagee akkasii Afaan keenya lafa noof yoo. Badii kan qabu amma isaani. Beekama akkas hin taate. Namuma kabajaa hin qabne nama akkanaa. Aboo deemi isintu kabajaa hin qabne ammoo nama narra sinaa. Aboo manaa nuu bahe aboo arginu. Mana nu mana nu waamanii mana nu bahe. Surree godhate malee dhiiraa miti deemi. Waan jeera dhaabbachuu qaba. Dhiisi Mustafaa ammoo surree godhate malee. Alama kiyya irraa taa'u beekaa miira. Qamisii ammoo ana bitaa fi deemi aboo. Aboo atuu bitadhu bitadhu ati. Laa aboo deemi faayooti. Qoomee kada'u. Faayoo deemi nurraa. Naaf hin kennu hin kennu. Kalaaf fayyaa yaa namni jazbaan akkanaa maali? Yaa ki sareedha isaa nama fayyaa hin qabu. Namni mana kiyya irraa deemi. Sareedha seetamoo akka jallatee. Deemi argine manaa nuu bahe argineeti. Surree godhattu dhiira si barra ana sii bita irra kiyya irra qamisii. Yaa ki afaan nama irraa jalli yaa ki nama hin godhin maal namaatti nama nama yaa ki nama laa waan akkanaa kana. Maal waan akkanaa kam inni? Qaani. Ati waan hin galchine keessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirra jirtu jirtanitti nagaa isinitti haa ta'u isinin jecha har'aan tana Mustafaa irra piraank dalaguu deemnaa jechuudha. Piraankiin kun maali yoo jettanii Mustafaan dura mana sifiin kana naan jette ture inni. Ana ammoo wanta ammoo yookiin jeerra dalaguu deemu mana keessaa sifiin baanaan jettee turte. Saniifuu ammaan tana akka keessaan baatuun barbaada. Maaliif caaltuu fi hajjiin ammoo walitti deebi'anii jira waan ta'eef garuu ammoo ani mana biraallee deemee ilaalachuun hin danda'amne beektaa daawwattoota keenya. Ani garuu Mustafaa marra piraank dalaguu barbaadeetiin kana godhuu deemaa jechuudha. Abdiin ammaan tana akka isarraa nama Mustafaa irraa hajjaa qabutti Mustafatti bilbilee koddeen jira jechuudha. Akkasiin isiniin jaa daawwattoota keenya piraankii kana akka nuuf milkaa'u abdii guddaan qabaa jechuudha. Hanga dhumaatti. Isinuu dubbattee fixxee jirti kabajamtoota hordoftoota keenya kaameraa keenya dhuffannee ennaa yeroo inni naannoo kanatti dhiyaatee balbala dhadha jechaadha. Kaameraa keenya jala qabsiifanneeti anillee itti yoonnaa jedhaani mana keessaa bahaaf jedhe inni sii kenna jedhe malee keessaa bahaaf hin jenne nu ammoo keessaa baay'ee jenneeti waan inni nuun jedhu wajjin daawwanna jechaadha. Hanga dhuma sagantaa keenyaa nu hordofaan affeera. Achi taa'e isa qajeeli taa'e. Lafa akka maali taayigaa. Maa kokkolfitaree akka janna deegee kan jedhu. Janna deegee? Janni deegee kokkolfaa? Laa kunoo janni deegee kana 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 malee. Laa miti. Laa maal si kokkolfisiise? Maali silaa? Maal si kokkolfisiise? Laa janni deegee ni kokkolfaa silaa. Laa maal si kokkolfisiise? Tapha dhugaa maali? Laa aboo mana keessanii kolfanii taphachuullee. Yaa akki sirnaaf si waan wani nuti. Laa isin macarrashaa irratti hobnin taphachuun haraami godhuu deemnu. Haraami? Haraami. Wallahi. Haraami. Tapha haraam ta'a ta'a. Haqa si bahu ta'a. Akki nu qaata si waamne anillee hojii qaba muyyattiin tunillee hojii qabdi. Ati daqiiqaa lamallee yoo namni ture motoraan dhufaasaa ammoo maal akka yaa'u dha. Sa'a tokko olii miti ani seene. Sa'a tokko olii miti ka seene. Xiqqoo mallee kabajni isin bira hin jiru. Waa akii booda dhufa isiniin jedhe sa'a tokkoo fi sa'a lama kana maaltu fide isaa? Yarra maal ree aboo. Amma mee wallala keessan dhaabaati. Qo'ee walla kamaatina himte isaa itti himuufi gattaa. Ee akii bas wallala keessan dhaabaa ka wallala keessan gisee biraatii isinii ga'a. Ofuma itti hima. Itti himi abdi. Laa itti himadhu yaa abboo. Itti himi. Itti himi itti himi dachiin balleessin ana himaa maali. Yalla abdi. Itti hima abboo atuma. Galtee. Hayyaa waan sitti himeen jirami. Yaa akii dhiifama wajjin garuu dhiifama illee hin barbaachisu asiin dura dubbattee waan jirtuuf illee uummata keessatti illee. Aywa rabbi. Garuu dhiifama wanni jennuu fi wama afaan nu barateef dhiifama siin jedha. Faayotu xiqqoo rakkoo guddaa keessa jira. Sanumaaf rakkoo kana keessaa namni na baasuu danda'u Mustafaa Mustafaa mannaa bilbileettee as teettee na boottee jennaan itti dhaqnaayyuu siin jennaan hin dhaqini amma mimmaan kan kee booyaatii Mustafa sama asisii waama jedhee namni faayoo akka atas dhuftullee namni Goosise ana. Goosise ana. Aywa. Kanaaf faayootu sitti hajamee siin jechuu barbaada hajaa akka namsee. Maal hajamtan kaa? Waan dandeenyu taanaan kaman nama hajaa fixu taanee nu barbaaddan. Marhabbaa innaan. Waan aslan nu iyyuu waan isin hin dandeenye. Isinirra hin kennu jettaa? Isinirra hin kennu waan akkanaa ni dandeettanii waan akkanaa hin dandeettanii isiniin hin jennu. Aywa. Hoodha. Maarree ka hajaan keessan maali? Hajaan keenya? Faayootti. Abba Mustafaa. Wallahi dura beektaa waan naan jettanii beektaa mana kiyya keessaan si baanaan jettee turte mee? Sii kenna siin jedhama sii keessaa baa siin jedhe. Keessaa sii baa jettee. Keessaa si baa. Laa sii kennaa jedheen. Laa keessaa sii Yaa baa akii jettee. sii kennaa jedheen. An akkam jedheen beektaa waa'ee caaltuu irra kaafnee akkana akkana manaaf hin rakkatinii manni ka isiitti itti yoo isiin itti deebitellee wanni si yaachisu hin jiru mana taatu. Keessaa Kunoo sii baa. kiyyaa sii kennaa jedheen. Keessaa sii baa jettee. Gurfaa keessaa jedheen yaa akii shukkaa Laa guutuu keessaa sii baa jettee moo hin jenneen? Laa keessaa sii baa hin jenne gurfaa sii kenna jedheen maala kun maa jamaa salphee. Laa keessaa sii baa sii naan jedhe hin jenne si. Laa sii Dura kenna. akkasuma hin jenne? Yaa akii gurfaa sii kennaa jedheen maala akka. Laa gurfaa keessaa sii baa yoo rakkoon uumamuu hin jedhe moo hin jenne? Rakkoo uumamee jira ta'a. Siifin keessaa baate. Rakkinni uumamee jira. Rakkoon kaajaa jedhamu. Maali? Maal akkuma ati beektu kunoo caaltuuf wajjin araaramanii Gaarree duuba. hojjattiin amma as keessa kutaa takkatti tana keessa afaan baneetii jiran eeggadhu gallaan koo onnaa kireeffadhee galaa jetti. Duuba gurfaa takka galanii mikaasitti illee gurfaan takka hin geettu. Nuun geettudha. Yaa kiyan sii Kanaaf kenna amma dhaga'i dhaga'i abdi. Gurfaa keessaa naan kennin keessaa naa bayyi jetti. Leesh keessaa baa kaamee fakkeenya. Ammoo ajjiin illee dhufaan Yaa akii ajjii yoo dhufe. guyyaa tokko yoo isii tana bira bule guyyaa ta'an bira. Laa ajjii yoo dhufe shukkaa guutuu qoy. Tokkoffaanuu mana osoo wanni taate iyyuu gurfaa sadi moo maaltu jira. Lama fudhadhaa yoo feete hatta lama sii kenne siif dura dubbadheem yoo feete lama fudhu. Ani fakkeenya yeroo waa dalagu yeroo maali Laa akkanaan barbaanne yeroo amma inni ni ilaali. An gurfaa teessan hin seenu yaa kee gurfaa kennuuf laa laa mana bantan jechuu la barbaadde. mana keessan hin seenu faayo mana keessan hin seenu maal feete kana Yaa akki amma maa nu amma kennitaa mun kennituuf kenneef kutaa meeqa? yaa akii tokko feetammoo lama fudhaa Isii Takka lama na feeti. geette. Isii lama feeti takka gurfaa hirribaa takka immoo kutaa namni taa'u. Lama kenneef. Kenneef amma abbaa manaatiin wal qunnamsiisee Akkana godhaa. bayaanii keessaa baheeraa fi. Ani leesh maa gurfaa keessaa Maal bahe. si kolfisiisa? Ati Laa, kutaa biraa barbaadadhu. aboo waan akkanaa- Maaliif Laa. amma yoo hadha sii kenneeti kutaa lamaan san sii kenneeti boroonna jedhe guyyama hajjii wali aaran. Kutaa lama barbaaddi? Maalii ta'e akkana ta'e isiin jedhe. Isi anaaf hajjii leesh wali. Maa wayi meeshaa tanaa kan deemte agdaar maala baa keessaa na baata bara. Maaliif sii baakaa gurfaan ni Dafee jirti. meeshaa ittiin bitadha ati ammoo manuma keessaa baata meeshaa fudhatta bakka biraa laallata. Ah keessi keessaa hin baasee mi? Ani moo keessaa baasiin hin jenne yaa akka garaana nyaattee micayyoo diyyaatiin mana taatu dachiin rabbii mana sii kenna siin jedhe malee keessaa na baafadhu nammoo. Laama keessaa baay'ifati maal goota ati eega keerii hojjette kutaa lamaan san eega isinii kennine itti galatoomi ulfaadhu. Isiin kutaa lamaan Kutaa kenna. takkatti si hafee mire Eeyyoo. keessaa baay'ifi. Anoo. Haa keessa galanii. Itti fuudhuu deema bara maal. Ati akkasiif na bira gali maal taate? Mana keetti fuudha. Maal fuuta? Sa maal fuutaa jedhe? Akka laa laa wanni waan fudhachuu ni Maal danda'e. fuutee dhugatti na himi. Akka Fuudhaa si bira fuudhee laa laa maal jechuu keessa laa maal fuutan maal jechuudha. Laalirra yaadattamoo yoo yaada qabaatte maa Yoo fuutee haadha qabaatte obboleessa kiyyaa Maa fuutee nu gargaarsiisanii? dhiisa amma sanii miti ati. Laa maal Maal jaafa? Ati amma kutaa gaafataa jirta waa'ee fuudhii nu barsiisii. Maa fuutanii nu gargaarsiisanii kun obboon bifa. Amma mucaa maal jettan? Maal jetta? Akii maal taasisaa abdii maal rabbi namni waan akkanan leeshtee tanaan baatee achitti hin galle kurfaa akkasii kenna. Ati tana baatee fi leesh achitti hin galle. An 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 ollaa isiitti galuu hin barbaadu jette malee an silaa bohom dhooggadde. Yaa faayittii tiyya lau samaati shufati amma si Eh, kabaja lau dhagaye samaati si kabajallee miree Amma kun waan ati jettellee anin akka wantinne ni beeyta sillee ta'u abdiillee ta'u ajjiillee ta'u rakkinni keessanii ani tamaam. Kenna kenna. Garuu ammoo ani namni gurfaaf jettanii walin lolinaa isiillee saniif jecha ittiin aariin mana isiitti taa deebitu micayyoo jenne malee anillee meeshaa kiyya fuudhee shaara irra gala isin hin jenne qaanyoonni akkana ayibe. Amma kanaafuu maali? Akki gurfaa lamaayyuu miti takka isin geetti. Yaa akii amma kutaa keessaa bahee Mustafaa yoo miilaan hojii gahetti ka'i mataa dhungadhu. Maaliif mataa na dhungatta? Maaliif mataa na dhungatta? Mataan dhungadha. Maal? Laa mataa iyyuu osoo na dhungatte ani osoo mataa iyyuu na dhungatte. Maal laaltare? Ka'i mataa dhungadhu. Nogooteere. Dhugumatti deemee mataa dhungadhu. Ani osoo mataa na dhungatte maaliif maal akkatti Isaa si dhunga. jechi Ka'i mataa dhungadhu faaya. Laa mataa dhungachuuf luka dhungachuu miti. Ani osoo mataa na dhungatte jecha kiyya asirraa hin jijjiiru kafaa maal taate? Ka'i faaya. Waa'ee abdii akkamii yaaddessa tura? Mataa dhungadhu haa manaa sii bahuu siin jedha. Maal mataa manaa nama bahuu? Qaanfadhu mee tokko qaanfadhu. Tole manaa baataa moo hin baatu? Yaa akii mataa miti osoo miila na dhungattanii maal akkuma yaa akii qaanye eebbe. Keef qaanye? Ay kee mana mana keetii meeshaa gurguradhu shaara irra gala jechuun maal jechuudha? Maal akka yoo Maal eegan maal inni? Waan akka akkanaatti dalagaa. Maa mana hin dhabdanii isin kiyya san malee qoyaan gurfaa takka dheeyin maal gurfaa lamayyuu hin jenneen. Naa kiyyoo isiin barbaadde aadee dheeti malee. Mustafaa maal taate ati afaan Oromoo beektu beektumattiin balaa keessa artiiti osoo mucayyoon itti seeniin. Ani namaa yoo gurfaa kennee biyyuu achiin akkana bira dhufu. Ana miila sun godhata. Maaliin miila dhungatta? Wallaahi hin dhungatin abdi. Laa maaliin miila dhungattaa midee margine maaliin miila. Manaa bahiif jennee. Laa bas ammaa Kan isiinuu laa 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 miila dhungachuuf hin deemne laa ati maaliin. Dhagee abdi dhagee. Bas nuti bara ammaan tana mus dirqii irraa fudhannee mus Laa dirqii miti bar miila jechaan. Miila jala deemneedha nuti. Kan kana namaa goona. Namaaf maali wanti miila jala kufnu. Kalaas miila jalatti. Gidduma rafaa Yaa aboo namni keenya dalagata sharrii dalagata isaa. Laa laa ani isaa kan isaan si baasee fi kana jee malee Ah, bari. keessa Isattu Ni si barbaada dabar deemee. Moo mushkila sadi deemoo miila namaa irratti hin jubaan. Nam tokko ofumatiin godhadhaan ilma namaatiif miila irratti abadan abadan. Tamaan barbaadi kheyrii dalagachuun sharriin namaa deebiti yeroo takka. Laa ayat laa miila si dhungannu barbaaddeetti. Walloo isa dhungattan illee isin hin kennu. Yaa akka duraas waan keenyaaf dhagee akkasii Afaan kan jala fannoo of yoo. Badii kan qabu amma isaa miti. Beekama akkas hin taate. Namuma kabajaa hin qabne nama akkana. Aboo deemi isintu kabajaa hin qabne ammoo nama narratti nama. Aboo manaa nuu bahe aboo arginu. Mana nu mana nu waamanii mana nu bahe. Nama mana nuun kennine maaltu maaluma. Laa laa aboo. Maal isaa maal. Bahe maal. Mana wallaahi Kabajni bawa. akkanaa jiru Mustafaa bahe maal. Wallaahi bawa kam Mustafaa shungulitti isa tamma hooseen taa'i bahe maal akka yoona. Amma bara abdiin mana isaa raas biraas jira. Laa mana. Faayoo deem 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 karaa hojii gadi. Deem. Mucaa kana maal fayyaa qabaa bawaa. Fayyaa qabaatii bahe kootu mana kiyyaa. Ma wallaahi bahu. Gitti waan qabii kan baas maal akka. Maal mucattii yoo mana kennite kenni yoo kenni mana banuu Hin kennullee maa hin kennu ammaa gurfaa takka hin kennu nama akkas taanaan dhiifama iyyuu dura sii kenne maa hin dogongore jechuudha. Inumaan na dogongore iyyuu. Aboo boombi bakka. Bahe manaa nu argineeti. Yaa bakka fedhanii mana irraa ol baafadha garuu immoo galatoomee adii naa gaafattu kan keeti. Haadhi waan miti. Ani bara akkana miti kayaati ani mumkin namni dhiirsi takka laal dhiira ta'uu qabdi duraan dursee kalaama siirra taa'uu qabdi. Yaa kee kalaama kiyyarra taa'ee miraan gurfaa takka sii kenna siin jedha. Annu dura bara dhiira se'a mucaan Deem. akka dhiira hin taane amma reef argee Dhageetti. Homaa miti faayoo ati deem. Akka dhiira taate garee argitame. Abboon nurraa. Laa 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 laa. Dhiirsi waliin hin Yaa dubbatin. kee deem. Kalaama tokko irra taa'e namni. Surree godhate malee dhiira miti deemi. Waan jeera dhaabbachuu qaba dhiirri. Kalaama Dhiirsi Mustafaa ammoo surree godhate malee. kalaama kiyyarraa taa'u beetaa miraan. Qamisii ammoo ana bitaa fi deemi abboo. Aboo atuu bitadhu bitadhu ati. Laa abboo deemi faayoo ati. Qoomee kaja'u. Faayoo deemi nurraa. Naaf hin kennu hin kennu. Kalaamni kiyya kaafiraa kalaamni kaafiraa duraan lama Deem, miree deem, deem. hin kennu. Haa ta akiraa hin kennu. Laa dhiirsi kaatu Kalaam ni fayyaa yaa kee namni jazbaan akkanaa maali? Haa jazbaa. Laa. Yaa kee sareedhaati isaa nama fayyaa hin qabu. Namni mana kiyya hartaa deemi. sareedha seetamoo akka jallatee. Deemi argine manaa nuu bahe argineeti. Surree godhattu dhiira si'a barra ana sii bita irra kiyya rakkamisii. Yaa kee nama laa Leenca sii kenna. laa sammuu godhatta yaa kee ay biqaanyi jazbaadha jazbaadha. Maal abboo namni sareen akkanaa? Sareedha seetamoo akka caara beektu. Maalaati dhiira si'a malee ani. Yaa kee afaan nama rajjallee yaa kee nama hin godhin maal namaatti nama nama yaa kee nama laa waan akkanaa kana. Maal wanni akkanaa kam inni? Qaanyi yaa kee nama waliin nama Laa waliin. dhiira jechaan ka dubbii takka irra Maal yoo gurfaa isinii kenna isinii jedha boo. Isini keessaa sii waan jetteeni mo'attee dur. Hin jedheeni. Ee jette. Ati eessa eenyu siin jedhe? Isii waan natti hime afaan. Hin jenneen ka akkas taanaan. Ati waan sin galchine keessa Qamisii ana sii bitaa abshir. Ofiiyyuu bitadhu ofii bitadhu qamisii tamaa. Qamisii surree baafadhu haa. Himaa reenu. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa kunoo Mustafaan aaree anillee adaati dhiiraa miti surree godhattee deemta malee dubartiidha erga akkana taate qamisii sii bitadhe an aarsuuf akkas jedheen malee wallaahi waan biraatiif miti garanumaan warri amma Mustafaa aartan dhiifama naa godhaa isiniin jedha faaya maal jetta. Wallaahi ani dhiifama narraa taadhaan siin ta'an illee arrabseetiin jira. An kafilaan na qabu jira jechuudha. Maal jeetiin isiniif himaa? Si caalaa anatu arrabsee hanga ati gabbaate ati quban qabdu ani ani ati dhiiraa miti ati maalidha jedhee inni illee tiraasii tanallee fuudhee natti darbee aaree jira inni na dha'uuf ta'a. Ani beekaatuma akka inni ija diddiimate argee innaan beekaatuma jaluma jechadhise. Kana isiniin jenna ammoo akka itti xaraarfannu viidiyoo kanallee isumaaf sapiraayiz goona. YouTube isaa irratti nu eeggadha isiniin jenna viidiyoo kana. Kana kabajamtoota hordoftoota keenyaa warri viidiyoo kana jaalattan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa yeroo Mustafaan dhiifama nu godhe viidiyoo kanallee isa sapiraayiz goone yeroo inni dhiifama nu godhe viidiyoo kana YouTube isaa irratti argattanii yoo ammoo inni dhiifama nu goone viidiyoo illee argitanii eessattuu osoo hin argin hafaa jechaadha. Kana isiniin jenna waan nu wajjin turtaniif galatoomaa ulfaadhaa nageenyi rabbi bakka jirtan hundatti isin faanaa jiraatu isiniin jenna.